السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشياء ما حركفوني أكم جرتو هردفتوتا ناتو ولو جر جرتو بكا جر تنتي نغني كنيا كان كوجا فجالة سنحا ديكا وججا ناتو ولو ججو دا ريفو هاري ريف بنوينة سبسكرايب لايك شير كومنت تقولو دا نجي جبسا إسنين جنة ورن ججو دا ميديا ججو چانال بيجي ورارتين كن نبيك تنسي جو دا kun illeen jechuu dha kan yeroo dhiyoo keessatti qophii isaa xumurate kan jalqabu ta'a jechuu dha naato walloo qeerroo walloo reefu ol lafaa guddatu jiruu dha isin subscribe like share godhuu dhaan jajjabeessa isin jenna egaa asumaan wal barnoota gaarii mirga kiyya naato wallooti akkuma jechuu dha chaanalii kanarratti chaanalii naato walloo jee akkuma banamee jiru kana jechuun maqaan keessa naato wallooti isin jedha asuma wal barnoota gaarii nuuf haa ita huutii wal jajjabeessuu dha mooy wal jajjabeessuun jechuu nuti yoo wal jajjabeessine malee namni biraadhaa namni dhufee nu jajjabeessuu waan hin jirreefu jechuudha nutumti wal jajjabeessuudha kan nurraa eegamu jechuudha wal tuffatu hin taane kan dogongorree jechuudha waliif sirreessaati akkasuma jechuudha wal jajjabeessuudha inshaallah maal isin jaadu akkasuma jechuudha hamilee walii ta'uudha namni wal jajjabeessu jechuudha bakka biraati dhufeeti nu jajjabeessu waan hin jirreefu jechuudha nuti wal malee maal qabna inshaallah yeroo gabaabduu keessatti jechuudha kan viidiyoo adda addaatiin isiniin dhiyeessinu taha naatoo walloo jechuudha subscribe like share godhuudhaan nu jajjabeessa isin jenna haga qophii biraatiin walitti deebinuti nagaan jiraadha.